Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoo tiyya, akkam nagaa fayyaa jirtu? Hundi keessanuu bakka jirtanii nageenyi rabbi isin irratti haa ta'u. Hedduu takka akkana mufattanillee ni beekaa, anillee hedduu akka isin balleessellee ni beekaa. Yeroo hedduu irra deddeebi'ee garuu immoo ilmi namaa jechuudha, namni hin dogongorre hin jiru, namni hin balleessine hin jiru. Ani ilmoo teessanii na lolachuu dandeessanii, na dubbachuu dandeessanii, garuu immoo waa'ee dogongoroota badii kaleef dheengada deemaa jiru kana hundarratti waa hedduu takkan adda baafadhee, waa hedduu takkas agare. Awwaan kana isinumaa wajjin asirratti agare. Wallaahi, maaltu ture? Ani humaa takka irraa quban qabu. Ijoolleen si haadha hedduu si jaalannaa, koottuu hiraata waliin nyaannaa, hiraata si gaabbaznaa jaanii nama nan beeku wajjin na yaamanii deemee bakka hiraata waliin nyaannee, hiraata ifa nyaanne boodarra immoo dhugaatiin nu dhufee, dhugaatii keessa maal akka isaan naa dabalan hin beeku. San booda shintibeetti dhaqee deebuu kiyya niin beekaa. Achi booda gizeen mana galu xiqqoo xiqqoo niin beekaa, ifii yaadadha isinii galee. San booda irra dawwalanii live seenii naan jaanan. Live hin seenu, lakki jena. Aboo seene, rakkoo hin qabu, si yaannee jira, live tan teemnaa laaluu feenaa, hayyee. San booda fuudheetiin live seenee, live eegan seenee boodarra immoo waan uumame isin hundinuu walumaan agarsanii, walumaan agarree. Innaa kana hundaafuu hedduu dhiifama naa godhaa, hedduun isin jaaladhaa. Namni hin dogongorre jiru immoo kana boodarra waan akkanaa akka ittiin deebine waadaan isinii seena. Amma immoo wanti isinirraa barbaadu waan suuraa akkana qaqqabdanii akkas oofaa, maal Photoshop illee ni jirti, qabdanii maqaa kiyyaan oofaa jirtan kana, please, please, laa isinii galee, isin hundi amantii waan itti amantaniin isin karadhaa, rabbii kiyyaan isin qaba, waan kana narraa dhaabaadhaa sii galee. Kana booda irra waan takka dogongorri takka akkana bira isin jiraanne, isin bira isin jiraanne waadaan isinii gala. Hedduun isin jaaladhaa isinii galee. Ani nama ijoolleedha, nama guddaa akkasitti dogongora jalaa bahee miti, ganaa waxxaatiidha sii galee. Yeroo tanatti namni hundinuu yeroo sii galee namni finni finni itti jiru, anillee ijoollummaa onnee kiyyaatu kana hunda keessa na naqee. Waan nama hedduu amanuuf, gizee hunda waan hedduu nama jaaladhuuf dogoggorri akkanaa kun dhufaa. Kanaafuu waan akkanaa kana please isin hundinuu dhiifama naa godhaa. Garaadhaan anis dhiifama isinii godheetiin jira. Kana boodarra ajandaa kana akkanarraa dhaabdanii asumaan isin gaafadha. Kaachirraa hafe immoo jechuudha, warroota natti dhiyaattanii akka nama na jaalattuu fakkaattanii, akka nama na yaaduu fakkaattanii isinii galee miti, kalee na waliin nyaattanii, na waliin dhuydanii isinii galee, maqaa keenya, maqaa keenya, maqaa keenya jettan, duraanuu maqaan qabdanii sii galee. Maybe na waliin deemtanii maqaa isinii godhe malee isinirraa haftanii natti dhuftanii maqaa hangaatuun isinirraa irristus hin jiru, hangaatuun isinii dabaltus hin jiru sii galee. Yoo duraan maqaan kan kee anaa jee si bade, duraanuu maqaan qabdu. Kanaafuu duraanuu maqaan qabdu waan ta'eef nan qaqqabatinii, obboleeyyan kiyya, amma boodarra natti isin dhufina, walis hin beeynu, nas hin beekina, assalaamu alaikum, walitti hin qabnu jechuu. Okay, bagan hedduu isin agaree nama natti hin dhiyaatin, nama nan beeyneetu irra naa yaada. Wallaahi lazima nama wajjin nyaannee wajjin dhuynee sii galee miti, nama ati sila rakkoo kana yaada kana keessa niin abdadhaa jettee yaaddutu si garagalee si galee miti. Salphinni kiyya hangam takka akka isin gammachiise hedduu isinirraa agareetiin jira. Rabbiin garuu wal sattaraa je'ee sii galee miti. Hedduu galatoomaa, warri na sattaruu yaaddanis, warri natti duuluu yaaddanis, warri na arrabsitanis, warri na faarsitanis, isin hundinuu galatoomaadha. Ani immoo alhamdulillahi, kana boodarra wanni akkana dogongorri takka waa hundaa'u isin dhiiseetiin jira. Iyyaalummaa kiyyas, baalagummaa kiyyas, waan kiyya hunda wallaa isin rabbi haqaatillaa rabbi isiniif haa dabarsu. Arrumatti rabbi qaxnarra haa godhu. Tana booda anaa fi isin wanni waliin nu fidus hin jirtu, wanni waliin nu laaqu takkas hin jirtu. Hedduu galatoomaa, hedduun isin jaaladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. An rabbi kiyya dhiifama gaafadha, rabbi kiyya dhiifama naaf haa godhu, isinitti haa tolu, naa jiraadha nagayaan.